Ani Oromoon kun wanti garaa na nyaatu gaafa namni tokko du'u yookaas immoo beekamaan keenya kan nuti jaalannu gaafa nu jalaa boqotu maaf akka dhugaansa dhokatu gootanii jedhaani bara. Jechuun namni sullee uummatuma miidiyaa kanaati. Osoo warri biyyaan dubbatiin namni afaan qabachiisee daddafee dura fiigu uummata miidiyaa kanaati. Kanaaf barkaan dhugaan dhokatu. Namni ituma dhugaa sana baasuuf ka'eellee wanta nuti maxxansinu yookaas immoo wanta nuti odeessinu dhagahee hin dhiisa dhugaa sana baasu. Yaadni kun naa dhufee jee gara yaada sanaatti jijjiirata. Dhugaa Rabbii. Amma hiriyyaan ishee annan beekaa akkatti isheen boqotte nama ishee ajjeesellee hin beekaa jettiin. Garuu immoo miidiyaa irra teessee akkas jetti. Warri yaada kanarraa fuutan miidiyaa irra teessanii ofii TikTok irra teessanii Facebook irra teessanii fayyaa qabdu jedha. Akkatti baay'ee ciitiin. Ani maaliif warri nurra jirta warri nurra guddaan jechuun nurra guddaa isin bara. Warri akkasii kuni maaf akkas nama burjaajessuuf rakkattani. Amma isheen intaloon ani hiriyaa isheetii akkatti isheen boqotte ni beeka jettu kuni yaada gaarii haasa'u jirti. Nama lubbuu ishee akkas godhe ni beeka ka jettu yaada gaarii haasa'u jirti. Ookee ergi beekte ergi akkamitti akka isheen boqotte beekte maan dubbatture afaanii baafatte. Warri irraa fu'an dubbii nama akkas godhe illee ni beeka nama maalii ta'e illee ni beeka. Osoo beekte miidiyaa irratti akkatti miti kan dubbatamu dhugaan. Uummanni maal jedhe yeroo san dhiisi keessaan kottu nutti jedhani. Maaliif akkas taatanii qoy? Dhugaa Rabbii kallattiitti dhugaan dhokatu maaf barbaaddu isin? Ofuma keessan dhugaa keessa wal jalaa oksisan Oromoon kudhan dhugaa Rabbii isinitti himu. Keessaafuu warri miidiyaa kuni gaaf tokko waa biyyaa yoo waa tokko ta'e han dhugaan akka dhokatu godhu isin dhugaa Rabbii. Dhiisa bakka warri biyyaa warri bira jiran amma nuti bira jirra. Keessaafuu uummanni TikTokii kuni bira jirtaniin jedhaani bara. Yergi bira jiraatanii maan kaasiina maa yeroo ishee darbachuu jettu laakii ofiin darbiini. Wanti kun sin baasu maan jedhiina. An dhugaa Rabbii uummanni kun garaa akkam garaa nama nyaattan. Owwaaltanii bakka dhugaa. Yeroo kahaa ceelle osoo uummanni miidiyaa kun zim jedhe hin baasa uummanni biyyaa dhugaa. Isin uummanni TikTokii raaftanii ruuzii keessa nyaattanii uummanni indoo maalumaa beektu jedhaani bara. An dhugaa Rabbii garaan na gubate yeroo takka. Maa teessan haa baasanii warri biyyaa dhugaa. Owwaaluu jirtanii bari isin amma. Akkatti akkas taate fooqirraan akkas taate asirraan akkanaan darbamte. Kan maxxansullee waan sammuu isaa keessaa fuudhee barreeffama maxxanse booddee goree kaasa. Mucayyoon fi ishee caaltuu moo caaliyyee jedhu suni. Maal jette gadheen maal beekti farsoo malee waa'ee jaalalaa jettee maxxansiteetu uummanni garuu suuraa kaafatee jira barreeffama ishee sana. Achii booddee moo hin kaafte isheen barreeffama sana hin kaafte. Waan biyya keessa jirtu na fakkaatti isheen. Ookee ergi waan akkasii beektanii maa gadi qabaatiin nama keessa jiru nama waa'ee kanaa baasuu danda'u jira beeki. Nama dhugaa kana dhugumatti baasuu danda'u nama beeku hin qabdan hin jiru biyya keessa namni beeku. Waanummaa sammuu keessaa ofetoo odeessuu dhiistanii gaarii. Isin ikkoo amma warri miidiyaa kun yaada hiruu jirta warra biyyaaf. Namuma waan kana hojjeteef illee yaada kennuu jirtani. Inni amma fooqirra akkas taatee maalii taatee qebeexxaroo taatee jettan kuni yaada nama biyyaa sanaaf hiruu jirtan nama akkas jedhe sanaa isaaf yaada kennuu jirtan. Yaada inni duraanuu hin qabne laattuufii jechuudha. Yeroo takka ofumaa keessan fuutanii dhugaa keessan owwaaltan. Dhugaa Rabbii bakka hundaatti dhugaan keenya han owwaalu unuma. Ofumaa owwaallee dhugaan keenya immoo bahuu didee jenna. Maa afaan keessan ashagattee hin teessan dhugaa Rabbii. Taa'uun dandeessan akkuma nama dhugaa baasuu tokko bakka uummanni miidiyaa kana akka dhiisaamee gubata irratti gubatan hunda balinaa dhugaa Rabbii. Qaqqaalota keenya daafii keessan amne akkatti dhugaan bahu. Dhugaa Rabbii dhiisaa isin warri miidiyaa kun utuma zim jennee teenyee keessaaf warri Itoophiyaa keessa hin jirre kuni
Usoo zim jennee teenya afaan keenya qabannee teenya waa warri biyyaa dubbatan isaanirraa dubbii fudhannee osoo haasofnee gaariidha ture. Dhugaa Rabbii. Maaliif dhugaan ishee tarii nuu bahuu waan danda'uuf. Inni itti aanu namoonni keenya ergi namni du'e yookaas immoo ergi namni sun boqotee sirbuma namni sun duraan sirbaa ture edaa isheen akkas jettee turte. Edaa isheef gamee ture. Dhaggeeffadhaa. Hiriyaamti ishee kan ammaa duraan cinqii keessa akka isheen jirtu hin beeka kan jette kunillee gaafa intalli kun cinqii keessa jirtu gaafa isheen waa'ee lubbuu isheetti haasoftu waa'ee isheen jaalalli gatii na kaffalchiisaa jira yeroo isheen jettu maa icciitii kana gadi hin baasiin. Maa gadi hin baasiin icciitii kana. Isin gaafa namni tokko isin biraa du'e hin iyyiina hin booyinaafillee. Booyichi keessa faayidaa hin qabu iyyi keessa faayidaa hin qabuufi nama sanaaf. Namni sun deemee jira si bira. Waan si fayyadu hin qabu dhugaa Rabbii. Gaafa namni tokko hiriyyaa keessan ta'e rakkoo keessa jira. Nama akkasii waan rakkoo keessa jira. Gaafa namni siniin jedhee namni sun waan si jaallatuuf sitti hime waan ta'eef fala dha'ii fi karaa namni sun rakkoo sana keessaa bahu. Amma ergi namni sun boqotee ani hiriyyaa isheen ture akkaataa sana hin beekan ture. Hin beekta turte maannuu waree amma beekte beekuu baatte. Dhugaa Rabbii. Kun amma faayidaatti akkasii hin qabu. Amma dhugaa ishee baanaa duraan waan akkatti isheen rakkachaa turte hin beeka. Maan dubbatiina yeroo isheen rakkachaa turte sana. Eessa jirtu yeroo sana? Ergi isheen ati hiriyyaa kiyya siin jette sitti himatte fakkeenya fudhaa dhugaa Rabbii. Gaafa namni tokko rakkoo tokko isin himate teessanii nama sana rakkoo keessa taa'e hin jedhina. Namni sunu nama itti himatu dhabee siin nama godheetu siin si filatee sitti himate rakkoo keessa jiru. Kanaaf karaa namni sun rakkoo sana keessaa bahu barbaadii fe'ati immoo malee ergi namni sun sokkee miisejjii isaa gadi baasaa barreeffama isaa gadi baasaa sirba namni sun sirbaa ture ayyi akkas jettee turte abaluun akkana jettee turte duraanuu beekattee turte maal fayyadare beekannaa miti kasitti himatte. Namni tokko gaafa beekatu yookaas immoo gaafa doorsisni wayii isarra jiraatu yookaas immoo gaafa jireenya isa dhiphattee lubbuun isaa kun itti dhiphattee bahuu yeroo geessu sitti himata. Akkam godhaa? Maal godhaa? Rakkoo akkasii keessa jira. Tarii ati furmaata taataafi jedheetti. Garuu hiriyyaan bara kanaaf furmaata namaan taatu. Kun argati duute reeffa kee irraa battee dhugaa isheen hin baasa itti. Waan baastummoo qabdu borga nama zim jetti. Kanaaf ergi namni tokko boqote jalan fiigina. Dhugaa Rabbii nama sana boqonnaan hawwiinaa baqa. Namni sun nu biraa deeme baqa du'e owwaalame jira bakka namni sun owwaalametti boqonnaa hin hawwiinaa baqa. Zim jedhaa hojii keessa hojjetaa. Dhugaa Rabbii baqa yeroo tokko mataa nama nyaatan ergi namni tokko sin biraa sokkee wayi akkas jedhee ture wayi keessaaf warri miisejjii nama sana gadi yayyaaftan teelaa gortanii. Maal sin fayyadame amma miisejjii nama sana gadi yaaftanii maa dura gannuu yaasina dura furmaata itti laachuu dandeenya malee amma furmaata maalitti laanna?